Ameeen. Hallelujah. Elan, kana boda akka kanaan duratti deddeebi'uu hin danda'amu. Waaqayyo galgala kana birrii shan keessii eebbisaa jira. Hallelujah. Amen. Ilma bu'aa gaariidhaati. Bagee. Waaqayyo siin qaanessu.
Magaala sirrii sinam beekaman. Mana baatee bineensa nyaatu. Akaakayyuusaa bakkalee. Baniidhaan afaan akaakayyuusaa bakkalee nama ta'uu. Bakkalee waggaarii bakkaleedha. Kenapa? Passport ini. Kenapa? Mila ketu terkam bergede. Di mana ada tu macam mana? Mana kayu? Kayu mana kayu terkam? Kenapa? Mila guru dia ada yang terkam. Kerja apa kayu? Mila ketu terkam bercisa. Punya haram punya jiwa. Amin. Jangan sangat jauh. Harga kiaskan. Cicilan ni hara. Ijoollee Yesuus boona ni jiraatu. Amin jedhika. Haleluya. Ijoollee isaanii beeku ni ree. Nuti bakka galleetti tasarradaan irratti. Firaun hin beekan kan nama beekan. Firaun hin beekan malee namni beeku kan biraa. Ilaali. Dhugaa waaqa jiraata. Ani hin beeku. Akkas godhani nama waaqayyo. Lola guddaan jira mana isaanii. Ilaali. Akkas godhani dubbii isaanii keessatti. Akkas godhani xoo godhani. Waaqayyoon waaqayyo irraa hojjetan. Abang pun yeroo meeqa siree irratti kufee afaan jedhamee nama eegamaa ture baatee garuu kanaan jedhe dabarsee itti ilaalu. Hojii. Eenyu baala dhufteeti. Obaaqidha. Akka jette. Iddoon ani amma jiru kulee naan taaneetti. Kana jettee garuu hin taa'uun as keessa akka kanaatti jiraachuu hin danda'u nan badaa jetteeti. Nan deemaa jetti. Waaqayyoon atoo ilma koodha. Atoo mucaa koodha. Anoo sin gatu sin ajjeesu. Ati sirriidha matanaafi. Ati sirriidha. Ati jabaadha matanaafi. Ati jabaadha. Akka jedhamu akka sabalbadaati hin barbaadu. Ani si malee hin barbaadu. Gosa Yesus imankan hakamale inde mutwe. Amen. Amen. Utayan toko askesa jirta. Guyan aku jimata. Jimat. Kalesa kamisa. Robi ette jimata kita turjati. Kata robi darbe. Itu darbe akko ni debisi. Kesuma. Haela. Mucaa keessa jalaa dhukkuba akka kee akkas godhe mucaa keessa jalaa dhukkuba amma nan kadhadhaa fi waaqayyo galgala kana waan namaa godha kanarraan kan wal qabatee jechuudha baay'ee yeroo ciisuus isinitti mataatti kee fiigiitinaa goottaa kan qabaati akka jedhe Yesuus koo kana boodaa jedhe hin boossunan boqochiisaa jedhe mee siifaa taa'anii anaan jedhe harki koo inni bitaa naa fayyeera akka isiyaata keessumaa galgalaa hojii bitaati harka kee isa mirgaa jechaa jiru isa kamidha sirrii isa kuba harka keessatti naa qabaata fayyadami fayyisee waaqayyo harme baay'eema tokko dadhabdhabs na dhukkubaanaan akkamidha kan keessan
Ibe kolle waaqatti namatti himina. Ibe keessa waaqatti maamulatti himina. Fayyee. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos fayyinni haala jireenya.